Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota Ammaar Wood. Ammaar Wood irraa maal qabattee dhiyaate? Anuma Ammaar Wood maal qabattee nu dhiyaatte yoo jettanii, piraankii addaatiin isin qabatee dhiyaate. Piraankiin kun eenyurra dalaguu deema jechuun keessan hin oolu. Ani piraankii qabatee dhiyaadhuuf har'aaf naa dura piraankii nama dalagu. Har'a kanatti yaadna kun naa dhufe, har'a Junaid Abdallaatti piraankii dalaga jeetuma yaadna kun naa dhufee jira. Maal dalaguu deemte jettan, abbaan mana kiyyaa haaraanis sodaata waan kana ni mul'atti nuti jirutti. Ammaan biteetiin dhufe, amma halkanii yeroo durii galgala inni bakka dalagaa jira. Keeka xiqqaa tokko biteetiin keeka san keessa kaayeetiin dhiyeessaa fi nufaana turaan isiniin jedha. Like, share godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo tana haalaan sodaata, keeka kana nyaadhu jeetiin kannaafi yeroo san keessatti gaaguu mul'atte waan na godhu hin beekne. Inshaallah hamma viidiyoo kana hanga xumuraatti nufaana turaan isiniin jedha. Amma keekaan fuudhu deema, amma walitti dachaanutti viidiyoo xumuraa irratti nageetiin isiniin jedha. Kunoo keekni ni fuudhuuf deemullee na xiqqaa kanatti kuma kanaa fuudhee muraasaa cinaa keessa kaayee fi dhiyeessuuf deema. Arrabbaa mana kiyyaa waan addaa irra dalagamu deema. Arraaf naaf dura gaayoo na tumes naaf nasiiba kiyyaa nafaana turaan isiniin ja'a. Fuudheetiin jira keekaasi. Mana deemnaa ammoo manattis waan hojjennu walumaanii daawwannaan isin jaa daawwattoota keenyaa faana turaan. Amma karaa manaa deemu jirra. Karaarra jirra. Dukkanaas ammas viidiyoon hedduu mul'atu. Amma mana dhaquuf deemna gaa'ee garaan akka baabaan ajaa'iboo yoo isinitti tole haalaan itti fufa. Piraankiin kuni jajjabeessa, like nu bira dhaabbadhaan isin jaa daawwattoota Ammaar Wood. Amma karaa manaa deemu jirra. Har'a garaan akka baabaan ajaa'ibaa jira. Fayyaa. Kunoogaa alhamdulillah dhufne nagaan, amma karaa manaa dhufne jirra. Kunoo keekninis kana amma akkaan itti muree isii keessa kaayu akkasii yaada. Inshaallah rabbiin haa tolchu. Bismillah. Jagleen isaa muramu. راح كذا هنا. بسم الله. Wallaahi kunoo isiin tana fakkaatti. Wallaahi aynanii rabbi naa tiisu naan dhiisuu yoo tana kana arge akkanaan godhaafi. Isiin gurraattiidha. Qabeessistu natti hin fakkaattu. Ittiin dibaa shukulaataa kana. Daantiitti dibaa akka isiin sirriitti hin beeksifne. Akkanatti gaala Juneedi har'a sii dhumatte gaa waan haa dhumatteef sii dhumatteefu yoo kabalumaan na deddeebisuu baate akka isiin hin mul'annetti hin dho'isuu fedha. Yaa Rabbi naa taasisi ati, yaa Haaliqa kiyyaati, firaankii kana. Keekni lallaaqame wallaahi irratti beeku ta'a waan kana. Akka inni hin mul'annetti hin tolcha. Wallaahi tokko ciniinee isii tana arge. Dhumatti akkana wayi beeksisa. Akkanatti keenyaa fi asirra. Araas kana kana. Feetu keeka. Gabbee dhufe. Keeka kana iyyuu sumee yaa'id maal godhe jee maal asii kana seenee kumaan gabbee waa bitadhetti laalee akkasitti fidee Juneetii isaa xaamee ilaaluu sumee yaa'id maal godhe kan bitee. Nama maallaqni si bira taa'ame miti. Maal na bira taagaa kun maal egaa aadiidha kun xiqqaa shaadha kan maal. Anaan ni jaldu goote. Akka banasi addeesse maal kana waan firri rigaa ooltu. Maal bakka godhate? Nako? Ati kam jirta? Beela jirta? Dandoo si godhu. Guyyaan kamiin kan akkuma itti mul'atu. Harakaa guddaa isne. Akka biyya. As kaa'ame nyaannoo. Maaf as kaa'ame? Way ajaa'iba. Maaf kaa'ame maali? Bar siime maal gabbeetii waa bitadhe. Keeka saniin harkee achi goreetiin gaafadhe. Akkuma mi'aawu laala jeetiin fuudhee fide. Siifii na bise qixaaxa kanaaf abira ni nyaate. Maal? Xaamee ni nyaadhuti. Anaaf summi sitti godhaana shakkita. Bana taa'u jiru nyaannu kun. Laa waan badaa kabanaa taa'u jiru nyaadhu siin hin jaal. Maal godhatte si junee ture? Harakaanni kee kaddaati itti nyaadhu. Maali harakaanni kun goetu gaa kaddaa? Khalaas gaa gana shakkite addi ni nyaannaati. Abranee qottu ni nyaannaa nu cabsu. Nyaatu maali? Wala kani nyaateettee na biranee dhorke nuusa takka nyaattee anumaa bittee isiinis ol seenta anumaa ol seenta dhuftee isiinis aksittiin jeen Junaydii hambifna kan. Ijoollee xiyyaata qixa abbaa sadii nyaate sadii harkitti naaf tana naaf tana nyaata harkitti tana si hambifne taana ijoollee xiyyaatis. Ati kaayoo seente nyaannaan si hambifne dhiyaana keenneeti. Min ture yaa warra. Turte dalagaa na maali wanni jira hora faadichini. Ganama kana ittiin fakkaatu ta'e shakliin kee dalagaa. Irraa baadhaan saasifin xayaafi. Dalagee jira. Baay'een si fuudhu. Ana gisee mana taa'u jechuudha. Jimaa qabatamuun nyaatamu bineensa. Bineensa xaamee siin jedhe dura. Sa'u sa'a ajaa'iba Junaydii anaa rabna shakkisa. Xaamee. Summiitti itti godha. Ustaati maal fakkeenya tanarraa shakkii qabda. Summiitti itti godha. Haa qabaatu barbaade su xaame qaati. Maaliif jette amsila? An xaame siin jeemi. Xaame. Bakka itti mana hidhaa jirraaree faa xaami anaa mana keetiiti maaliif naan jette kana? Addaa fiddii jirte moo Junayd? Ati abranii nyaateemi. Nyaanni haa? Xaame haa maal sul baata? Ati nyaadhu duree maal didda? Laa isaa bannaa ajaa'ibsee kaanii ani tun haadha mana isaate maaliif qaamni naan jechaan waxaan hafa nuti dhibni minsa. Tuan maal harkaan nyaadha jira kee haadha. Ati haa naa afaan si haa rakkoon qabu. Harka nyaatti ba. Afaan naa afaan bultii. Nuti harkaan nyaanne mala kan nyaattu hin beeknu inni. Bembi mala kan? Eegi. Aku gitu. Maali akkuma eegsisan. Bisirraa haa haasoo. Kana maddaatu mooteetu. Kana maarraa kana nyaata kana qabiyyaan busha kaakaita. Kanaaf kunoo waan jira. Aboo kanumaan bushee dha dubbii dhiisin irraa junee. Malaakaan xurii qabaati kaan isin harkine bakka jiru kanuma nyaatu harka kiyya milii tooqa cuure jettee. Jimmoon maal jedha waan bareedduu nama akkasii raafite akkasii fide kana nyaatu uti deebite jimaa duraa barara. Malaakaa fidii jiru nyaatu jetteemi. Harka kiyya natiif isin kan naafa. Akkoo qaba malaakaa. Jirtu qabe. Ati maal naan tarkaniin qabaa ka'e fide kana. Asi nyaachisuun fayyaa kun ga'uusa nama nyaatu hamaa yoo kana kanuma fuudhu afaan kaayatu. Si nyaachisu har'uuna nyaachifta. Ee haaldas na jaarra nyaata. Namuma Junaydii romansiyyaa godha. Wallaahi ani bar kun jaarsa addaa akkanaa kanaan qabaa gartee qaba. Maanta. Namuma Junaydii romansiyyaa itti asaabra maali? Uummata akkan jedhu. Wallaahi kanaan jette irra eejimaaf keeka kana fidee Junaydii inta fidi ni nyaanna nyaatu Junaydii akkasitti nyaata jennee dhiisa. Yoom joon tokko illee kanaan jetti kara na baadilta. Malaakaa tokko fide nyaadha. Nama goota takka takka bichaa nama afaan kaa'u nyaata kaa'ansa. Anaaf ogoota takka takka mini wayyamta afaan yoon si haa hin eeyyamtaa wayitu. Ati eeyyamta? Ni eeyyama haa maaf hin eeyyamne. Dii malaakaa fide. Hayyaa irraa afaanin si haa si nyaachisuu fedha yaaddu. Dasuma na jeegaa khalaas akkami babanaa yaadi matuuba. Babanaa yaadu arrabbaa manaa yaadi ta'a. Ajunaidi duraa wayin keekaa fi kana fidaa haa nyaata haa nu gisee haa sumsumaaf hin kennu. Afaan samaan kaayu. Waa ajaa'ibni dhufe. Ati kun ammoo ajaa'iba qabda wallaahi. Harkaan nyaadhu reetiifi. Harka dhiqadhu harka keetiin fudhu nyaadhu. Egaa kana shakkitu taate. Bishaan itti dhiqadhu. مالك بتتخيبط؟ ايش بتشك؟ Wayjinee waan jirtu waan qabdu. Ani akkuma si hojii jiraadha malee waa waan na amantuu hin qabdu. Haa shakkii waswaasni kuni maali ati wayin si godhu ture duraanan. Mootakkaa waan bareedduu kanaa naan finne har'a eessaaf naa dhiyeessitee jetteeti. Sitti himee maal akkumaan harkattiin kee kan hin jarrabe jee fuudheen siin jedhe. Maa waan adda haasoo? Walla si magan kiyyeessoo bal'aa. Wanni tun suuraa hin taane maa akkana nyaatta? Maali? Poosii bineensa waan biraa kee jira na dhiisuu laa. Aboo shukulaataa dubbii ta'e dhiisinurra. Way ajaa'iba Junaidi ajaa'iba. Naska. Mee nyaadhu laalaan gaa. Astagfirullah ali. Ati. Ah ati wallah Waan san keessaa baasi hin nyaadhu. Shukulaataa shukulaataa keessa jira. Waan san keessaa yaasa. Way ajaa'iba. Ati kutadhu Fooziyaa. Shukulaataa. Waan gurraatti gurgursiisan hin falmu naa isaa. Gurgursiisan isa keeka sin garsiisa shukulaataadha Junaid. Samaaluma dhawata. Way. Kun wala kana kan ijoollee xiyyaan kanuma akkana walakka godhan. Maal marabbi si godhe? Ani gara lubbuun hojjetaa muraa isaati daala. Lubbuun teessi diddee. Ati shayitaana Junaid maal marabbi si godhe? Hamma kana nyaadhu boosu baata nyaattee waan jirtu. Anaatu isin nyaadha yoon fayyina seeta. Oh nyaadhu. Na jaakita Junaid. Lama hayi. Ati haji naas kana yaa. Ne. Waan si ajjeesaa si kana. Waan si ajjeesaa si kana. Nyaadhu ma kana nyaadhu fayyina. Yala nyaadhu harka keetiin. Waan tun maal keessaa gooti? Waan takka keessan jiru san Junaid shukulaataa jaallatee hin gartuu bineensa qabiitu ma yeroo ammaa kana. Hin nyaadhu. Wanti jee. Wama liqimsitee nyaachuu jirtu shakkii waan ajaa'ibaa seenta. Atummaan fuudhi ilaali waan kana si nyaataa maaleeti? Astaghfirullah alazim. Yoo fuutee ilaaltee ogaatee waan ta'e. Shukulaataa akkana kophaa baasanii nyaatan kuni qaqqa gootu. Bareedduu maaliif darbite maali tuni? Maali? Akkam jedhine ija wee. Junaid yarraan tana biraan kirratte. Junaid irra. Junaid yarraan tana. Junaid yarraan. Ini dah bikin fozi. Wallahi, wallahi akkuma gartan kana abbaan mana kiyyaa. Haalaan sodaata akkuma isin daawwattanii jirtan kanatti nillee nyaachuu diree shakkee waan kana shakkaan beeyni haadha mana isaatirraahe. Kun akkuma isin gartan kana Junaid irraa firaankii addaatiin irratti dalagee jira. Mee gaafa kun akkam maal fakkaatu bireen kun Junaid bareedaadha. Daawwattoota keenyaaf dabarsi yaadaa. Aboo khayri raajdeem. Bareedaadha himiif haa. Sirratti rakkisuu yaadhaa. Hin akkisiinsa bineentiin laasii haa maal akkifta. Khayri faayina miti. Wallahi Junaid imimmaan illee fidee jira. Khayri faayina miti. Sawaan yaa. Ni mochaasa? Nama raajdeem kaa. Wajjin ni nagamin jeetun. Waa yaadamtu. Kakkoon qabu atiidha. Piraankiin akkanaa siirtii hunda. Wallahi Junaid keenya kalaas dhiifama naa godhe kun laasii bar bineensi laasii maal taate. Ijawwee dhugaati. Akka isaan nuttu qaama qaama ofiin deemaa kun godhe. In qamaatu sama mara rakkoon qabu kunni qamaate jimaa wayii daruurii mijimaan irraa haa hafuuti kalaas sanaa jee hafe. Kunni jawwee miti laasii bar pilaasii rakkoon qabu kun. Amma khalaas dhiifama yoo gootee gad dhiifnee dhiifama hin godhini kaasa haala taatu taates gadi hin dhiifnu viidiyoo. Akkuma gartan kana abbaan mana kiyyaa haalaan gaddee jira waan lafa deddeemaa tana ni sodaata. Daawwattoota nama kanaaf dhiifama jeenga. Deema naa cufi. Deema. Hin cufu duroo haa dabarfadhu. Yaada dabarfadhu gaa. Dabarfadhu deema cufi. Garaan akkana garagalee garagalee. Hai garan galu haasaa isa Hin humnaa. danda'u siin jee haadha sutti hin jee sirriitti naqee kan irraa achi deema. Sallaa seefiin fidaa kala dhiifama naaf goota moo naaf hin gootu. Hin godhu irraa achi deema. Junee dhiifama naa godha kaayyaa gadi gadi dhiifna bareedduudha. Ammaa yookaan sii godhu deema irraa achi. Iddoo amma fiidiyoo maramu jirti miti kaa. Hin godhu deema. Junaidi. Kalaas dhiifama godhee fiitiin jiraan irra kaas kaamas mojee yoo dhiifama hin goone haraam jaa wallaahi odoo kuma hin qabne nama rifachiisan. Hayya. Jedhee. Inta asii haatamu akkamiti. Siin dha'uu jiraadha siin sirrii tanaati. Hayya kaa Junaidi. Hin jawurraa kayi. Wallaahi daawwattoota kiyya kun abbaan mana kiyyaa kana loleeti asabee jira. Fiidiyoo bakkaan kaayu barbaadeeti mana kana dhabe ni beekanii harka jee abran shabakaa laaqu jirtutti quba qaba amiiraa miciyoo geeleetiyya. Hedduu dhuftee as waan shabakaa laayituuf hin shakku isii fiidiyoo marti jee. Isii harka kaayetiin kun nurraa mari jeeni akkanatti naaf isii nu baaddilu jira. Quban qabu kaamiiraan fiidiyoo maru jirtu ni aayye. Amma saniifuu kun nu didee dhiifama nu godhuuti mee ammas juneeti dhiifama jeen kaa. Abraan. Abran dhiisa karaa si fadhu dhiisa abran jedha. Hai abran Ni bareeddi. juneeti jeen kaa fiidiyoon deemu jirti maal taate isaa. Tuni barra wanni dha waan bineensi laaftu. Akka bareeddu Wayi gartuu. jawwee wayi jawwee dhugaati. Ni bareeddi hin gartuu. Ati yoo saameeraa fiidiyoo maru jirte tan shakkine juneeti. Lacbaan taphatu jiran eessattiin viidiyoo marireef. Hayya juneeti kaa. Wajjin diidda barfadhu yaada wayi abbaan mana kiyyaa narraa rifatee asiirraa naan banaa faadhu. Xabiyaan nama deetti asirraa yaa deema ta'uu naa. Kalaas gaamma dhiifama jee gaa kanaas dhiifama godhee jee kaa kalaas juneeti hayya. Dhiifama godhe kaayyee naa deema. Dhiifama nu gootee jirta garaadhaan. Hin saddaqin. Haa dhiifama godheetiin jira jee. Garaa keessaa jee. Yaada dabarsa kaa garaa keessa jiru. Dhiifama godheetii jira hedduun gaddee hedduu akka isaan na tuqee jira. Dhiifama. Piraankiin tun silaa akkami taate moo? Narraa achis hin taane. Taa hin taane? Hin taane narraa achis. Haa bareedumoo akkamati waan fakkeesse moo hin fakkeessine dhugaa naaf hima. Fakkeessite kanarraa achis hin makaye. Fakkeesse kalaas akkasii kun akkuma gartan kana abbaan mana kiyyaa hedduu gaddee jira. Dhiifama hedduu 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 dhiifama kanaa godhuun kanadha. Garaanii hara imimmaan illee jara shirshir godhe Junaidi Abdallaa dhiifama siin jaa abbaa mana kiyyaati. Akkasumatti illee dhiifama naa godhii garaarraa hin siin jaa. Shukulaataa fuulatti hin dibdu. Aywa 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 kun akkana. Nyaadhu kun bareedaa. Waay waay. Wallahi nyaadhu kun jundi ha ha nyaadhu kan oolu. Wallahi aaree jira Junaidi. Khalaas dhaamse.